Jijjiirraa maallaqaa hawaalaa fi akkasumas gabaa gurraacha kan jennuu fi baankii walumaa galatti biyyoota kanneen akka baankiidhaan sinii fidee dhufee biyya 8 akkasumallee immoo biyya gabaa gurraachaatiin immoo biyyoota 19 isinii qabadheen dhufee jira. Yoo yaa harka fuune jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya nagaan isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha. Kanatti aansu warri mana koof haaraa taatan mana kochi dabalamaa like godhaati share subscribe godhaa isiniin jedha. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa isinii qabadhe kanneen akka Ameerikaa doolaar, Kanaadaa doolaar, Yuuroo, Kuweet diinaar, Bahrein diinaar, akkasumallee Joordaan diinaar, Saudii riyaal, Dubaay diraam, dabalata Chaayinaa Hewaan, Paawundi sterlingii, Swiss firankii warreen kana hunda isinii qabadhee dhufeen jira. Kanneen akka Yemen riyaal, Indiyaan ruubii, Kaatar riyaal fi Egyptian paawundii akkasumallee baankiin illee guyyaa har'aa kan isinii fidee dhufee jira. Dabalataan warreen Beeruut jettanii Beeruut maanuu hin himne jettanii fi akkasumallee immoo warra baankii wal biraan hambisiin baankii waliin nuuf dhiyeessi warra jettaniif jechaadha. Egaa viidiyoo koo hanga dhumaa daawwachuu yookiin dhaggeeffachuu hin dhiisin isiniin jedha. Kanatti aansuun sharafni akkuma isiniin jedhe jechuudha. Karaa gabaa gurraacha bakka tokko hin dhaabbatu guyyaa irraa guyyaa saayitii sekendii toon jedhni laayiviin jijjiirama. Egaa akkuma eengadda isinitti hime doolaarri eengadda garmalee ol ka'ee ture har'a immoo isa eengadda irraa gadi qaqannasee jira. Birriin hundi isaatiiyyuu isa eengadda simbiraan geessisirraa gadi qannasee jira jechuudha. Namoonni tokko daldalaa waliin walii galtanii eengadda inni gaafatan madaamin kiyya har'a sii kennanaan jettee turte har'a meeqaan jira sharafa jettanii eengadda yoo isinitti hime isin immoo guyyaa 2 yookiin 3 gidduu fudhattanii ergattu yoo taatanii akka walitti hin buuneef jechuudha. Sharafni akka bakka tokko hin dhaabbanne ni beektu. Maaliif gaaf tokko ol ka'a gaaf tokko gadi bu'a gaaf tokko isumarra jira jechuudha. Kanaaf dhaabbataa miti. Gaafa maallaqa ergattan gaafuma aggeeffattan sana birriin hanga kanaan jira jettanii falmachuu dandeessa. Garuu immoo guyyaa 2 yookiin guyyaa tokko booddee isma eengaddaa gaafatte yookiin qannasee argama yookiin dabalee argama. Kanaaf kan yeroo hundumaa viidiyoo daawwadhaa isiniin jedhu jechuudha. Egaa jalqabarraa isinii ka'a. Ameerikaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio.blackmarket.com 158 tuqaa 74 olee jira. Akkuma beekamu guyyaa eengaddaa 160 galee ture jechuudha. Gara birrii 2 qannasee jira. Akkasumallee karaa baankiitiin immoo baankii jechuun ani isinii fide baankolii baay'eetu jira. Karaa baankii Commercial Bank of Ethiopia yookiin immoo baankii daldala Itoophiyaati jechuudha. Achirraan immoo doolaarri tokko 124.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa ethio.blackmarket.com 102.31 oolee jira jechuudha. Akkasumallee Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin karaa ethio.blackmarket.com 114.83 oolee ture jechuudha. Egaa akkuma beekamu guyyaa eengaddaa 116 jira ture qannasee jira. Akkasumallee inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraacha yookiin karaa ethio.blackmarket.com 179.27 oolee jira. Akkasuma yuuroon tokko karaa baankiitiin immoo 128.33 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio.blackmarket.com 191.98 oolee jira. Akkasuma karaa baankiitiin immoo Swiss frankiin tokko 134.14 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa ethio.blackmarket.com yookiin karaa gabaa gurraacha 210.88 oolee jira. Akkasuma karaa baankiitiin immoo Paawundi sterlingiin tokko 152.38 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Chaayinaa Hewaan tokko karaa gabaa gurraacha yookiin karaa ethio.blackmarket.com 21.79 oolee jira. Akkasuma karaa baankiitiin immoo Chaayinaa Hewaan tokko 16.67 oolee jira. Inni itti aanu Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio.blackmarket.com 16.44 oolee jira. Akkasumallee Olmaan riyaalidha. Olmaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio.blackmarket.com
412.16 olee jira jechuudha. Inni itti aanu mootii birrii kan jennu sadarkaa guddoo irratti kan argamtu Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaa guyyaa har'aa 518.10 olee jira. Egaa sa'een gaddaa wajjin yeroo wal bukkee qabnee ilaallu birrii 4 waan ta'e qannasee jira. Fakkeenya eengadda 522.59 ture. Har'a garuu 518.10tti gadi bu'eetiin jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin immoo Kuweet diinaarri tokko 394.84 olee jira jechuudha. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 43.23 olee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu Dubaay diraamni waan gadi qannase baay'inaan hin qabu. Saantiba xiqqishuu qannase jechuudha. Yaa'u saantiba 30 waan ta'e 32 qannase jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin immoo jechuudha Dubaay diraamni tokko 33.76 olee jira. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 42.30 olee jira jechuudha. Egaa akkasuma Saudi Arabiyaan akkuma eengaddaarra Engadda 42.67 ture garuu guyyaa har'aa gara 42.30tti yeroon siniin jiru saantiba 37 qannasee jira jechuudha. Akkasuma immoo warri Saudi Arabiyaa yookiin daldalaa Saudi Arabiyaan ittiin isiniif ergan yookiin siistemii isaan ittiin isiniif erganiin guyyaa har'aa namoonni maallaqni keessan guddoo taatellee 26.50 yookiin immoo 26 adi'aan olee jira. Akkasuma immoo namoonni birriin keessan xiqqishuu garmalee taate immoo 27 jechuudha. Fakkeenyaaf 3,000 yoo qabaatte 3,000 baay'isuu 1,000 hiiruu 26.50 jettee argatta. Akkasuma warri birriin keessan garmalee xiqqoo 1,000 gadi hanga 500 qabdan immoo 27 yeroon siniin jedhu 1,000 fakkeenya 1,000 qabaatte 1,000 baay'isuu 1,000 hiiruu 27 jettanii argachuu dandeessu. Fakkeenyaaf riyaalli tokko birriin kee baay'ee ta'e birrii Itoophiyaa 37 adiitti si jijjiirama jechuudha. Akkasuma immoo birriin kee xiqqishuu yoo taate immoo tokkoon ishii riyaalli birrii Itoophiyaa 37 jechuudha. Inni sun 30 baay'een 37 adii xiqqoon immoo 37 jechuudha. Guyyaarraa guyyaatti jijjiiramaa jira dhaabbataa miti. Akkasuma inni itti aanu Joordaan diinaaridha. Dabalataan immoo warri Saudii baankiidhaan 33.0tiin olee jira jechuudha. Akkasuma Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 223.84 olee jira. Inni itti aanu Bahareen diinaaridha. Bahareen diinaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 421.44 olee jira. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 4.11 olee jira. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraacha 44.27 olee jira. Akkasuma Yemen riyaalli tokko 0.65 olee jira. Indiyaan ruubiin tokko 1.87 olee jira. Inni itti aanu Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethio-blackmarket.com 42.59 olee jira. Egyptian poundiin tokko karaa gabaa gurraacha 3.13 olee jira. Akkasumallee warri Beeruut maaf nuun himtu jettan Beeruut doolaara Ameerikaati jechuudha. Karaa baankiidhaan 124tti qabadha. Karaa gabaa gurraachaatiin immoo 158tti qabadha jechuudha. Warra Beeruut jirtan nagaa.